Sirba nurraa sirba dhaamsi. Oromoo tiyya, family, uummata jaalalaa, boy boodaan isin gara dhuunfadhaa. Mazzai. Dafiitii karaa 7 na dhungadhu. Ha? Hin beeku. Wallaahi bishaan kana sun hin beeku. Wanti fedhan haa. Laa waa laaka waan tokko Daraartuu hanga jira. sadiiti qixaatiin filannoo sadii. Nageetti. Wallaahi azim nageetti. Laalka laalka mee dura na dhageega, waan wayii bara miira keessa galtaa bara. Laal, tokko waan akkana laalka mee laal walaa qaban mee Hojii salaam alaikum. Wallaahi billaahi tallahi bacarraash. Daraartuu hojii walitti Walla keenya. buusuufi. Walitti dhungadhu. Ee kasongo yee wambari nagaa. Simmuba laalka haga sadii, tokko kana, lama kana, sadi, filannoo jira bara lubbiyyee. Dhungadhu Wallahi jetteeni. filannoo jira. Waan hin fedhe si qixaatuu danda'a fakkii walaa kabajnu. Egaa filannoo haga sadii naa kenni na qixaati gaa. Nama gisee geemmata bannee wanti itti wal lolu Daraartuu takkaffaa ija qabadhu. wal kabajuu dhabu. Ija qabadhu Wal daraartuu. kabajuu Kana dhabu. mana goote na zoorse akka feete waan fadhiin tante lubbuun jedhu si feete na qixaatuu dandeessi. Si galee moo'imi karaa 7 na dhungadhu dafi. Takka dafi. Ta biraa hoo, xaabiyaan ta biraa xaabiyaa maan Ka qalaaqala. biraa waan hin fedhe si qixaatuu danda'u. Torbamaa nama salaata torba wayii wanni salaata wanni wayii sharxii wayii natti torbamuun. 10 godhe eeyyee. Walaa qabenu. Kana 10 godhe. 10 godhi. Si dhumatte ka. Filannoo Daraartuu. sadii naa kennuu qabdaa bar silaa, tokko kana. Bareedaa kiyya geema lama. taphate anaatu si moo'e naaf fakkaata. Eegaa haga sadii naa kennitu takkatti. Ati naa murteessu maal jecha kan caqxamummaa mataa na dhufu. Yaa? Maal jecha kan caqxammaa ana ammoo laal kana itti yaadeetiin tara takkirra tara lama si moo'e waan ta'eef kana geema taphanne malee kirkirii biraatti hin jiru, already taphaa kun rakkoon qabu. Bultiin diigamtee fata. Waan hin fedhe si qixaatuu danda'a ammaas. Kachirraa hafe Wal. obboleessa. Filannoo naan kenni ture, filannoo naan kenni ture akka seeraatti. Silaamee amma waa aaruu miti, akka seera geemii yeroo taphatan tokko akkana godhii, lama akkana godhii, sadi akkana godhii jetta. Sadiin kana keessaa tokkocha mirga kee. Dhugaa rabbii dubbachuuf hin jiraame, garuu ani silaa an akka aartutti silaa amma waa hedduu sana murteessine geema Yalla. Okay. geema taphanneemi. Dhungatta. Ani wallaa dirqama irra jira malee si faana Bakka isin waan jette sani dirqamaan bilaashuma fa'a of faana kusu ta'a. bu'uu jammaran silaa maaliif geema taphannee moo kam Bultiin diigamte. Ishi. Karaa 7. Itti. Torba maal taaree, torba maa wanni wayii seetamu, torba maal godhatan? Salaam alaikum, karaa 7 meeqa ta'e? Salaam alaikum, walaa qaba innu torba ka maaliiti? Fatii taraa 7 na dhungatu. Dhagayamaa jira sagaleen kiyya? ከባድ ጦርነት ተነሳ። Kamiin ta'e? Milik karaa 7. Shabakaa gad harkisii cufadhu. Bultiin diigin. Waan lubbuun keetu waan amma fakkeenyaaf lubbuu namaatti waan hawwitu qabdi waan diqqa Lakki hanqaxxaayee waan biraas jechisiisa. Kan guddaa irratti. Dhungadhu kaakummaan hin jiru. In jetta wannummaan balaa buusu. Eessa lixxagaa? Shabakaa gad harkisii cufadhuu ba'i. Si qixaaxamuu baadde abada wajjin turru, waan rabbiin isin goone ilmi namaa isin godhu. Bultiin diigamte. Naa qabi isa. Waggaa 4 guutuu Torba jaaree. dhiisi kaa, torbarraa kan natti yalla astaayitii godhu torbarraa. Nama beekta, amala kiyya na beekta. Nama amala beekan haalan gaafatan. Guys, si galee amma geema taphachuu jiru. Si muu Normaaliif akkanumaan sinuu gaddaa kamiire obbolummaa. Ayyaa. Beekaa moobila akkana gootee. Waa qaban walaa qaban. Ittee dhigaayii. Harkaan jiru an. Lama. Mana oof. Xabiyaan oofin lama oof, torba wayiitu hin jiru akka waan arga. Kitaaba moobila wayii irra dhufe. Miskiin. Wallaahi aziim. Miskiin Mamoftaa yaa rabbi kun. Bultii diigee dhume. Lakki akka malee dhungadhu haa ta'u. Ha? Dhungadhu, dhagayaa jira sagaluma ta'e. Heddu. Sadi. Guys, moobilli maal ta'e yaa rabbii kiyya wayyee. Wallaahi beekaa akka dhufe. Wallaahi beekaa Walaa akka qaban. Kana oofta silkii keellee anatu achi abbalaashee. Beekaa akkana godhu. Innaa maaltu kana godhe? Afur bira heeraan. Shan. Walaa kabaju. Waan takka alizaafutti hin jiru. Sila maal haasa? Lai isaa bulti jiru maali? Ja'a. Hin fadhu kottu si moo'eetiin jira. Osoo walaa qaban. Fati, Ja'a. Fati. Na harkaa jirtaa? Ee, si argaa jira, maa kinoon argaa hin jirtu ati? Xaabiyaan kana. Dhageeffadhu waan isin jedhe. Walaa qaban. Jaha. Ah. Warabbal Uummanni comment meeqa jedhaara laal, shan jedhaara laal. Shan. Ummaa. Ja'a. Garuu anaaf itti har'a wal lolla. Maaliif ka jettu? Kan maal balleessu? Kan maal balleessu? Innaa mobilii maal ta'aa jira? Maal beekaree an maal balleessi an? Rakkoo keeti. Kana oof. Xaabiyaan kalaakalin. Walaa qabaynu. Fixadhe, takka qofan na hafe. Ofirraa baasi silaa taatu. Wanni jalaa itti dhufee takka gubbaa irraan. Dhungadde ofirraa baasi. Tokko itti dhufe. Ee! Akkattee bara. Wayyoo kaa, bakka akkanumatti si harkaan jiru guys. Wayyoo kaa, irraa baa game ergaddu ammaas akkasitti naa qixaaxamta, irraa hin baa. Irraa beetiin deebi'a. Mee qoy. Amma si mul'ataa? Hin mul'atu guys, fatii waan akka diimtuu akka fidee laakaa. Ati na argaa jirtaa? Kunoo sitti mul'atu amma, ka game ka gattuu keessatti mul'atu isa. Game mul'ata gin fuulli kan kee mul'atu. Kana oofta. Gameiin taphataarru mul'ataa hin jiru. Harkaan jiru an. Hinoo hinoo. Hin sobin lubbiyyee, an argaa raasi. Wallahi rabbiin harkaan isa waan beeku, warabbal kaa barkaan jiru. Qoy. Silkiin kee akkam, silkii biraa harkaa qabdaami, achitti qabime maal jedha? Hinoo ee jalaa. Anoof akkam silkii biraatti qabe godhe. Maan si argaa jira, waan ati uffatte si argaara. Mee akkana garagaram, as garagaram, akka ati taatu si arga. Mee akka ho'ii ta'e amma. Kana akkamiin ta'u jira? Ha? Akkamiin ta'u jira? Mataa haraasuu. Warabba anaa si argaa hin jirre baratina laal. Hogguun bikka san akkana, bikka right san hogguun akkana tuqe, dhagaye, hogguun bikka right san akkana tuqe, wanta lubbuyyee akkanatti waan bira lubbuun haa baatu fati akkana gasan godha. Maal si godhee? Walaa qaben. Mee akkana garagare. Kana oof. Hinoo ee. Kana ooftaa wayiitu hin jiru. Waan isin jedhe na dhageessaa obboleessu. Fati, wallahi yoo ati guyyaa har'aa kana waan ati jette kana godhu, waan isin jedhe kana godhu baatte. Maal isin adabamne an jaan jenne 7, salaam alaikum. Wallahi si argaa hin jiru, rabbii laa. Rabbi lama flower naa kenna, flower shanii naa kenna. Quxuriin si mul'ataa rami, si adabu amma, si haa injifadhu. Amma mul'atee sitti? Waan isin jedhu na dhageessaa fati. Flower sadi yaa. Ani WhatsAppii kadillee of keessaa haqeetiin jira. Kaan sagalee isin qabne ammaan na caqas. Kan lammaffaa guestii irraa hin baala madanatti ergatta lubbuyyee argsee ergutti hin jiru ish fati. Gasongo yee. Wanta qabatu wayitu hin jiru. Si argaa jira. Mee seeraan taa'e. Kunoo Maryam gaafadhu, kaan sin argu kaan biraarra fide. Mee amma akka wayii ta'e. Kan si argaa. Liifii raabeetiin itti deebi'a. Kalchirraa hafe eegas natti ergattee seentalaa warabbal kaaba waan akka takkaarra fideetitu jira. Amma laa, waan takka walii himna, waan takka walii himna laal. Si adabe, adabbii adabame. 7 jedhe, torbanuu fixe. Hin taphata. Asin arkutti hin jiru. Wallaahi. Na dhageessaa? Maal yaade? Adabame kaa, adabbii kinoo sagalee kiyya dhagaa jirta. Sin akka adabbii kiyya seeraan na adabamuu qaba. Maarreen har'aa guddaa kan qabne fuula keessa maal dhalaa taree inni ammaa mukaa jedhe naan jette jedhe. Fati, Abrahaamaa. Fati, Na. Salaam alaikum. Fati sabaa hin jirtu wallaahi, tole ishii. Kunoo.